Oromiyaa Digital Media, ODM, miidiyaa hawaasummaa irratti sagantaalee adda addaa dabarsuun beekamaadha. ODM dalagaa kan eegale waggaa 10 dura yoo ta'u, tajaajila ODM kennaa ture keessaa muraasa. Sirboota garaagaraa yuutuubii irra kaayuudhaan, viidiyoo adda addaa waraabuun gulaalee maamiltoota isaa bifa garaagaraan kennuudhaan, maal kana qofaree? Tajaajila websaayitii ijaaruunis ni beekamna. Akkasumas ODM waggoota dheeraadhaaf haala yeroo irratti keessummoota adda addaa istuudiyoo affeeruun bifa gaafii fi deebiitiin hayyoota mari'achiisuun beekamaadha. ODM. Karaa hammayyaa'aa ta'een tajaajila kennuuf qophii irra jiraachuu keenya gamanumaan isin beeksifna. Maarree, isinis yoo kanaan dura maamila ODM taatanii hin jirre, ooltanii hin bulinaa. Ammaan tana iddoo subscribe jettu tuquun maamila yookiin michuu ODM ta'aa isin hin jenna. Maarree, gargaarsii fi haamileen keessan murteessaa waan ta'eef nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. ODM kan keessani jabeeffadhaa. Oromiyaa Digital Media, ODM. ODM.